Maaliif sun jireenya ilaa zalaalam islaamummaan qaceelloon hidaayaan amantaadhaa jireenya ilaa zalaalam si dhaalchifti. Fooqii niin dhiqaa niin qulqulluu hin qabne si dhaalchifti. Jannata amma bonaati humaan jiranii firiin takka hin jirtu asheenni tokko hin jiru sin jechisiifne ta bonaa gannaa asheenni jiru. Ka yeroo hunda waan ati feetu keessaa argattu. Ka amma gongoon beeyladaa jirtu amma aannan qaalee hin qabne aannan maaganni aannanii fooqii olii irratti ifii deemee sin dhufu. Allahu akbar. Allahu akbar. Islaamummaan kana nama dhaajibsaanii fi waan ilmi namaa amma qabeenya isa kadachii irra jirurra islaamummaa namni amma xiqqoon lakkaa'u tanaatu guddoodha jee qabeenya kanaatu qabeenya waan hundaa oliiti jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Saniif Rabbiin duniyaa tana hawaa takkatti hin lakkaa'iniif. Saniif ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam osoo duniyaan tun hanga gablaa bookee miizaan Rabbi biratti osoo miizaante kaafira waa takka na baasu jee Rabbiin bishaan habbuuqaa takka na baasu jee dhiigatti itti jijjiiraa osoo waan biraa itti godhe. Fakkeenya kana Rabbiin dachuma tana irratti seenaa Quraanni dabarse keessatti nu barsiisee jira. Aalii Fir'aawun aadaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala qixaaxa gaafa isaan jallatanii Nabiyyallaa Muusaa jala deemuu didan. Eela aalii Fir'aawunaa warra Fir'aawunaa jala deeme Fir'aawuni Rabbi jee gabbare eela isaanii dhiiga godhe. Bani Israa'eloota miskiina laa ilaaha illallah jee kaasii Fir'aawuni gabroonfachuu jiru bishaan isaanii nagee qaba eela tokko waraabbatan. Keessa kutanii rakkatanii dubartiin qibxiyyoota warri Fir'aawuna jala deeme warri kafre Rabbitti kafre warra Bani Israa'el bira dhufanii mee bishaan kana hoodu bishaan nuti waraabbannu eeluma tokko. Keenya gizee nuti waraabbanne hoddaa keenya keessa dhiiga ta'a. Mee hoo habbuuqii bishaan keenya yoonii fi bishaanuma Bani Israa'eloota kanallee dhuga dhiiguma itti ta'a. Subhaanallah. Kun irra xiqqaa beekadhu lola irra xiqqaa Rabbiin duniyaa irratti waan nama agarsiiseeti. Habbuuqaniiti namni tooyida qabu kun warri tooyidaadha afaan keessa naqaniif yoo hojjetaate jedhanii rahmata waan qabaniif afaan keessa dhiiga jijjiirata. Subhaanallah. Rabbiin osoo miizaana qabaatte duniyaan akka namni guddoon lakkaa'utuuni bishaan habbuuqaa takka nama dhobaasu je waan faayidaa hin qabneef inuu kaafira bashak itti godhaa oo fedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Dachii tanarratti Rabbiin waan akkasii illee fidee jira. Waan ergamaa Rabbi jee kan sallallahu alaihi wasallam ishaaraa agarsiisee jira dachii tanarratti. Kaafira akkasitti illee mokkoree beekadhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Rabbi biratti diin kanaatu fudhatama qaba. Kalimaan biratti koo fakkaattu ta laa ilaaha illallah Muhammad Rasuulullah tanaatu guddoodha Rabbi biratti. Gara gaggaleessi dachii irratti kaafirri namni Rabbi kafare ni'maa adda addaa keessa kutee Rabbiin akka malee isa qananiisu jiru kun nama ajaa'ibuu hin qabu. Osoo kun nama ajaa'ibe zabana durkee qaaruun namni jaamu zabana Nabiyyallaa Muusaa keessa alayhi salaam nama qabeenya isaadhaa furtuu bantuu kaznaa isaa qofa jammaan hedduun tokko ol fuudhuu hin dandeenye nama kaznaa akkasii qabu qabeenya akkasii qabu isaa fi qabeenya isaa Rabbiin dachiillee gadi gochiisee jira. Dachuma tanarratti seenaa Quraanniin osoo miizaana qabaatte innama duniyaa i'lamu innama alhayaatu duniyaa lacibun beekaa jee jiruun duniyaa tun tapha jee walahuun goofatuma tapha ijoolleen taphattu watafaakurun beeynakum bilamwaal walawlaad dhaadannuma irra olaantuun isii namni bara abaluma keenyaa hangana qabaa abaluma na hangana qabaa irra olaantuun isii tanuma ilmaan hangana qabaa ilmaan hedduu qabaa qabeenya hangana qabaa tanuma jee hongi isiidha. Kamasali ghaythin a'jaba al-kuffaar nabaatuhu akka fakkii roobni samii bu'ee dachii tana seenee meeyra bareedaa magarsee meeyra bareedaa san warri dachii qotu irraa ajaa'ibeeti maashaallah barana midhaan tole jaali. Boodarra aafaanni wayii tokko takka ammoo waagiin wayii takka dhuftee goggooysiteet caccabee dhumeeti jedhe. Duniyaan akkasii jee fakkeenyi si Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wanni Rabbi biratti akkaan guddaadha. Diin kana ta'uu Rabbiin subhaana wa ta'ala diin Islaamaa qabeenya guddaa akka harkaa qabu Rabbiin akka gaarii jala muree nutti hime. Diin gizee nu akkam ilaala bikka tana amma. Diin gizee jaal hayaanni ilma namaa ka Rabbiin subhaana wa ta'ala qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil aalamiin. Jee yaa ergamaa kiyya Muhammad. Inna salaati salaanni kiyya wa nusuki qalmititi wa mahyaaya jireenyi kiyya wa mamaatii duutiti lillahi rabbil aalamiin. Rabbi aalamaatiif jireenyummaan nama diini jechuun namni islaamaa kun Rabbi jecha jiraachuu sarara Rabbiin isaa kaa irra jiraachuu sarara Rabbiin isaa kaa waa diin kun guutuudha. Diin islaamaa kun guutuu ta'uu Rabbumaan nu hime. Ammaas waa takka akka namarraa liqeeffachuu nun barbaachifne haala hunda keessattuu. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. الرانتان دين كان إسني بوتيتي جراج ربي سبحانه وتعالى. ويا حجة الوداع كافة آياتكم بوت. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي قال نيتي يطلعوا لنا يسر ربوتي تنجر ورديت لكم الإسلام دينا. أمنتين إسلاماتون إسلام مانتون خراغ جيلو خايتين نتي نفتن خسببا إسات الجنة التين أركت تنتهو إسني جالت لي ربي. الله أكبر. الله أمنتي ربي قرآن خيست هنو تنيتني جالت خران جنة إسيتن. Namni amantii tana ala barbaade dhugumatti hongoodhaaf ibsaaxile Rabbiin jala muree amantii nuu hime keessa isiitan. Amantii guutuu tana diin guutuu kana yeroo itti fayyadamnu irraa sharafuu hin qabnu nuti dachii tanarratti akka Nabi Muhammad dhufeenitti itti fayyadamuu danda'uudha qabnu. Itti dalaguu hanga dandeettii teenya hanga humna teenya akkasitti dalaguudhaaf tattaafachuu qabnu. Yoo tattaafanne Rabbiin nu gargaara. ربي سبحانه وتعالى الذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. والرقب ساو والردين كي يخرج خيس الجبال هنجدن ديتي ساعة اتدلقوا دفتر تافتو لنهدينهم سبلنا. إذا كان جدي خلاص يخرج خسر لي سنة رئيس خير جدي مالك نمت تافتو قبل حقات التافت ربي تو إذا كرجع أجرد namni islaamaa kun namni qabeenya laa ilaaha illallah harkaa qabu kun kasalaata qabu kun hanga dandeetti amantii isaa tana masgiida keessaas gabbaasee mana isaa keessatti hojiirra oolchuu danda'uudha qaba. Aalii isaa irratti akka hojiitti hiikamtu godhuu danda'uudha qaba. Fuudhaa heeruma irratti diin kun akka lafa qabatu akka hojiitti hiikamu godhuu danda'uudha qaba. Yeroo gaddaa diin kana fayyadamuu qaba. Amantiin tiyya akkamitti gaddi naan jettee, akkamitti gammadi naan jettee, akkamitti qabeenya horadhu naan jettee, akkamitti diinagdee akka carraaqqatan Rabbiin Quraana keessatti dubbate, hadiisaatu dubbate, akka namni itti wal fuudhee walii Quraana keessatti lafa kaa'a. Hiikaan garuu irra jibbamaa halaalillee haa ta'u. Dubbii yoo achi geessellee akkaataa itti furmaata argatu hanga sanitti dubbate. Akka namni riskii barbaaddatu tana riskii ittiin jiraatu kana carraaqatuu namni hundi bareedaadha amantii islaamaa keessatti. Garuu riskii carraaquu tana keessatti akka waan haraamiin qabeenya guddifatee waan haraam ilmaan isaa nyaachifne akka jireenyi isaa kun miizaana amantii irratti ta'u barnoonni amantaa islaamaa bal'inaan kan namee jira. Quraana keessa taa'ee jira, hadiisa ergamaa Rabbii keessa taa'ee jira sallallahu alaihi wasallam. Ammallee akkuma gaariitti bayaana ta'uu jira ulamaa amma jirtu. Durillee bayaana ta'e garuu as keessaa namni kutataa fudhataa amantii tana hojiitti hiiku hojiidha wanni Rabbiin namarraa fedhu. Hanga danda'ametti namni hojiitti hiikaa deemu. Miila tokko bikka biraa kaa'anii miila tokko yoo amantaa keessa keenya Rabbiin nun dhiisu amantiin teenya tunillee guyyaa duunutillee nun fayyadu. Hanga dandeenya miila keenya lamaan itti if kenninee Rabbitti jechuudha. Yaa Rabbi siif butamne enne hanga humni teenya dandeesse miila lamaan yoo keessa ajjanne qofa milkooy. ومن الناس من يعبد الله على حرف. ربي سبحانه وتعالى نموتا ميلتك بكبرا خاني ميلتك اسكيسا ربي ندبل ilma namaa kanarra nama tarafa irratti rabbi gabbaru jira akka namni waan qarree irra dhaabbate rabbi yoo xiqqishuma waan ije qarree sani kutu nama tarafa irra rabbi gabbaru jira jee kamijja laata amantii irratti yoo haalli mijaa'e amantii itti fufa salaata itti fufa soomana itti fufa haala mijataa harkannaan itti oofu yoo xiqqisho immoo gufuuleen adda addaa rakkoon isa qunnamte miskiinummaan isa qunnamte iddeen isa qunnamte akka waan amantiin tun diddee itti fiddutti kaadheessuu jiru akkasii miti dubbeen. Ala ta'anis mokkortiin tun numa dhufti garuu mokkortiin amantii ala ta'anii mokkoraman qixaaxa duniyattis qixaaxa akhirattis qixaaxa mokkortiin namni diin keessa qixaaxamu mindaadha cimina ni cima namni amantii tana keessa gisee qormaanni adda addaatti dhufe cimaatuma deema hanga inni amantii irra sabate qormaata kana dheef miila tokko amantii keessa kaa'anii miila tokko yoo ala kaa'an rakkoon nama mudata. ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابته خير اطمأن به وإن أصابته شر انقلب. yoo gaariin isa qunnamte amantii keessatti irratti gad sabataa jee ni dhaabbata jee ziqjee yoo waa hundi maashaallaa ta'eef akka inni fedhu ta'e dubbiin tolte jee deemaa yoo immoo rakkoon isa qunnamte irraa maqaa jee ذلك خسران المبين kun immoo hongoo ifa galtuudha jee akkasuma rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf obboleeyyan keenya maaliin dubbachuu fedhe daqiiqaa 10 keessatti illee ta'u wanni amma hawaasa keenya kana harkaa qabu wanni sodaachisaan dhimma kana ulamaa illee qacalloo bayaana nuuf godhan yoo rabbi jee waa'ee fuudhaa heerumaa irratti hedduu fiixatti achi deemu jirra. Akka silaa hin barbaachifneetu dhimma fuudhaa heerumaa keessa raawwatamu jira. Dhimmi fuudhaa heerumaa amantii islaamaa keessaa bikka guddaa qaba. Xiyyeeffannaa guddootu kan namneef diin kana keessatti Nabiyyallaa Muhammad alayhi salaatu wassalaam nama diin kana keessatti fuudhee garsiisee ilintalaas kannate. Maaliif Rabbi subhaanahu wa ta'ala bar ilma namaa kana Rabbiin maleekaa itti erguu dadhabeeti miti. Walaakin ilma namaa ka jinsii isa fakkaatu wanni itti ergeef ilma namaa kanarraa uzrii fituuf. Akka inni jiraatetti diin kana jiraatee rakkoo akka ati dandamtu ambiyaan dandamee si garsiisuu hunoo bara akkanatti rakkoon nama qunnamaa diin irra ni sabatani. Jireenya kana diin irratti as wanta yaa'anii naggadatanii seera amantaa akkaataa islaamni itti naggatu barsiisanii dabruu fuudhanii fuusisanii akkaataa amantiin islaamaa kana hundaa Nabiyyallaa Muhammad alayhi salaatu wasalaam itti dalaga. Maaliif akka fakkeenya nuu ta'uuf akki amma dalagamu jiru akka ulfaataadha obboleeyyan keenya akka namni hundi yoo irra qabsaa'e malee ulamaan asirraa bayaana nuu goote qofaaf hojiitti hiikamuu miti. Akki qaamni adda addaa dargaggeessi wal gurmeessee akki kun hin ta'u lakkee dhaabbachuu qaba. Ja'amee sarara bareedaa irratti wal deebi manguddoon akka manguddootti afooshaaleen akka afooshaatti jaarmeenyi adda addaa irra qabsaa'ee boo karaa sirriitti haa wal deebisnu. Ji'ee namni itti qabsaa'u malee waan hin sirranne. Obboleeyyan keenya akki kun yoo sirrachuu baate xiqqishu xiqqeenya. Gaariin ta'u fuudhaa heerumni kun waan ilmi namaadhaa wanta bocee tolchee miti. Rabbiititu beekamtii kenneef quraana keessatti sirriidha ni jira ilma namaa kana rabbiin akka itti kalaqe isaa beeka garuu immoo sarara akka rabbiin nu kaayete deemuudha rabbiin nurraa fedha subhaana wa ta'ala. Rabbi subhaana wa ta'ala waa hedduu lafa nu kaaye. فقد دل على مشروعية النكاح آيات كثيرة منها قوله تعالى. ربي سبحانه وتعالى واقف وداهرما كان في كمتي خنيتي دبتي اتنواجه جيتوان كان أكد دليل. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. dubartoota irraa fuudhaadhaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wanta isinii jee fuudhaa jeeti hanga sadarkaa daangaallee kaayee lamallee fuudhuu ni dandeessan sadiillee afurillee jee Garuu daangaa tokko lafa kaaye. Fa'in khiftum allaa ta'dilu fawaahidatan. Yoo sodaatan immoo haqan daleennotanii bittituun rakkoo hama qabdi fatanaadha. Namni yoo fatanaa kufe asuma qixaaxama. Fatanaa san abbaan hin danda'u biyya takkittii ta'e qabatu taa'e jeeti akkanatti kaaye. Fuuni ni jira Rabbiin dubbatee fuudhaa jee. Wanni kun maal garsiisa? Rabbiin gisee Qur'aanaan akka dubbatu beekamtii kan inni dhimma kanaati. Xiyyeeffannaa kan inni xiyyeeffannaa guddaa kan inni. Kanaaf obboleeyyan keenya Rabbi Qur'aana keessatti ammas wa'ankihu laayamaa minkum wassaalihiina min ibaadikum wa imaa'ikum. Wali kannaa jee dubartoota hin heeruminii fi dargaggeessa hin fuudhin wali kannaa jee Rabbiin subhaana wa ta'ala. Sassaalihoota wali kannaa. Rabbiin gisee akkana jiru xiyyeeffannaa guddaa waan kanaa kan nuudha nu barsiise. Mee hadiisa irraa ilaallu. وأحاديث كثيرة منها حديث ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إرجما رسول الله صلى الله عليه وسلم يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج. نمني سنرى دندتي فودو دا فودو دندها فودو جي مالك فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج. Ija isaa qaqqabachuudhaaf farjii isaa tiifachuudhaaf isa tiisaa je waan fuudhuu qabuufillee kaayoo sanillee ni tuqe ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Waan kana erga hoggaa ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam akkana xiyyeeffannaan dubbatu Rabbiin akka xiyyeeffannaan dubbatu wanni kun waan jabaa ijaarsa cimaa hawaasummaan bareedduun bikka tanarraa kaate. Hawaasummaan akka malee ta'uunis bu'uura kanarraa kaati. Bu'uura kanatti namni yoo ni fi dargaggeessi hin fuudhin tokko if eeggannoo cimaa godhee bu'uura isaa kana tolfachuu baate diigamiinsa hamaatu uumama jireenya isaa keessatti. Yoo wajjin jiraatan illee ilmaan keessatti. Bu'uurri kun eegamnaan hawaasni kun akka hawaasa faayidaa ta'u namni tartiiba kana eegamee ilmoon achi keessaa dhalatamtullee ilmoo faayidaa qabdu akka taatu akeekan mukannaa jechuudha. Akkasuma hadiisa biraa وحديث معقل بن يسار رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال تزوجوا الولود الودود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. مالي فودا جير كما رب صلى الله عليه وسلم خاي نمني فودو خايو قب تهرم توس خايو هرم توس قب أبان كنوس وان كنوس قب هاتي انتلخن نتوس وان كن نتوس قب خايو جير خايو نسان تقفى علمنا ما هني akka Rabbiin kalaqe san fedhii Rabbii keessa kalaqe akka seera shari'aa amantaarra akka hin baane akka ija isaa tiifatuuf qaama isaa akka tiifatuuf. Lammaffaa irratti horteen inni horu kun hortee laa ilaaha illallah Muhammad Rasuulullaah. Horteen tun baay'achuun anaaf dhaadannaadha jedhe ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Bikki tun immoo kaa ergamaa Rabbii lakkaawwachuu danda'u hortee seera shari'aa irratti horamte ta diqaalaa miti. Ilmaan akka maletti horamee miti. Ilmaan sarara kana eeggatee horame kana baane. Kanaaf obboleeyyan keenya tartiiba kana eeggachuu irratti nama qabsaa'e Rabbi nu haa godhu. Kana hunda Rabbi nu haa laaffisu. Rabbi nu haa laaffisu. Adeemsa shari'aan irra nu keessa kana irratti nama jabaate Rabbi nu haa godhu. Mee qabxii muraasa takka dubbadheetiin irraa bu'a yeroo illeen haalaan deemtee sababaan nikahaan kun karaa godhameef hikmaan isaa bu'aan maali waan jiru tokkoffaa ifaaful furuuj qaama isaa tiifachuu qaama isaa saalaa haraam irraa tiifachuu kaayoon guddaan. Lammaffaa husuulu sukni walun tasgabbiin ilmi namaa kun tasgabbii argamsiifachuuf tasgabbii jireenya isaa keessatti tasgabbii argatee gamaa gamana osoo lallaalle qaxiyee ibaadaa isaa haraam irraa iftiisee rabbii isaatiif akka jiraatu hortee bareedduu akka horu saniif kaan immoo hifdul ansaabi waraabit ilqaraabati wal arhaami ba'duhaa biba'din shanyii tiisuuf shanyii qat jettee akaakoo qabdu ta akaakiyyee qabdu ilma eenyuuti wanni kun amantii islaamaa keessatti sadarkaa guddaa qaba. Diinummaan islaamaatu waliin dhufeef sanyii tiisuufi mee amma bikka tanatti haa laallu. Mucaa tokkoo fi mijiyyoo takkaa waliin deeme haa jennu. Waliin deeman yoo badii dalagan haalli qabatamaan amma jiru kanu ni beektan. Sababa dhiibbaa adda addaatiif mucaan tokko qofa dhahatee yoo mana intalaa warra gurbaa warra mijiyyoo dhaqe natti kannanii sodaaf ilmoo namaa taharaa harka qabee deemaan. Guyyaa sadi faa bulan hin beekamu akka isaan dalagan yoo akka kana keessatti wanni takka hojjetamte maaltu uumu? Halaal jetti sun. Halaali miti. Wajji buluu dhiisi harka isii tuquun halaali akka shari'aatti halaali miti. Laaluunu halaali miti. Ija teessanuu bakka badaa jee rabbi ajaja wanni kun haraamirraa. Garuu intala ajnabiyyaati fudhatee barinumaa akka waan shari'aatti bar mucaa tokko muciyyoota kan deemate mee kootaa ni kagoona jaanii wal jaamanii inumaa akka qoma dhahatanii akka waan sirriitti namni kun qoma dhahateetuma ni kagodha. Waan akkasii ni kagodhus numa ajaa'iba. Abbaa garuu intala isaa tarbiyaan guddisuu baatee tarbiyaa irratti osoo hin guddisiin akkasitti ilmoon isaa nama jala deemtees laala. Abbaa mucaa ammaas kaawaan karaa sirriitiin ilmi isaa fuudhuu deemutti mirkaanaa gammadaa waan kana dalagu deemus numa laala. Wallaahi akka kun hundi dogoggora guddaadha. Akka kanarraa iftiisuun dirqama nurra ta'a. Maaliif ifii jennee? Maaliif ilmoo teenyaa jennee? Maaliif hortee isaan horomsanii jennee? Kaayoon nikaan godhameef kanaaf. Yoo akkasi ka deemuun taate shanyiin tun sirrii taate hayamee nikaan akka ta'e ta'e godhame haa jennu. Namni isaanii gaafatus hin jiruuti dhiifaman haa jennu. Jireenyi isaanii sirriidha. Ilmaan halaal dhalate. Waan kana laala. Dargaggeessi hoo waan kanarraa baratee irra cichuun qabu an akka shari'aa malee fuudhuun qabu. Yoo ganditti kan ulamaa bira dhaqanii mee akka shari'attiin itti dhaqe. Ulamaa teenya akkam jettan fuudhaaf hin deemu ni takkata namni akkas illee ni jira garuu kennuma kana keessa wallaahi rabbiin jireenya isaanii haa tolchu jaamee. Wallaahi fakkeenya ijoolleen taatellee ni jira. Namni shari'aa malee fuudhu jira akkuma shari'aa fuudhu jirus numa jira beekata. Allahu akbar. Wanni kun jajjabeeffamuu qaba. Nama immoo fuudhaa heeruma akkasiin akka xiqqeenya laaluu jira. Akka waan rakishaa tokko aboo fuudha akka malee itti dhiisa. Tuwwaa fuudha sirrii miti namni juus numa jira. Wallaahi dogoggora. Fuudha sirriiti sun. Fuuni sirriin ta'e fuudha waliin deemanii nikaa wali godhanii akka fedhanii makiinaa fedhan haatiitti godhanii qarshii fedhanii haa dhangalaasanii bashannana fedhanii haa bashannananii. Wallaahi bashannana bocoon akkasiidhaa rabbi bira fudhataman qabu. Gammachuun akkasillee gammachuu sirriitti miti. Gammachuu sirrii akka nuti gammannu rabbiin karaarra nu kaa'e gabroota kiyya akkana deema ergamaan isaa dubbata sallallahu alaihi wasallam. Ilaa yookiin haadatti ulamaan dubbachuu jira. Waan kana osoo namni hoddommaate namni shari'aa kana hojiirra oolchuu qabnaa namni jee qoma dhahatu osoo hoddommaate afooshaalee ejjennoo isii osoo cimsite ulamaa'iin imaamman horeellee masgida dargaggeessi hawwan osoo waan kana hojiirra oolchuu qabna osoo qabdiin seenne amantii teenya itti lafu qabna osoo jaale hojiirra oolu Ni oolti. Nama hojiirra oolche rabbi nu haa godhu. Nama hojiirra oolche rabbi nu haa godhu. Obboleeyyan keenya rabbi nu haa gargaaru. Amiin. Shari'aan kun hojii feete kun kan itti aanu biqaa'u nasli albashari wa takfiiri adadi almuslimiina li'igaadati alkuffaari bihi. Kana kuna. Kaayoon ammaasis kaayoon seera shari'aa kanaan fuudhuudha sanyii ilma namaa kana rabbiin kaayoon sanyii ilma namaa kana hambisu. Sanyiin ilma namaatu bikka wal bu'aa seera qabeessan akka rabbiin fedhutti akka dachii tana hooggantuufi dachii tana jiraachiftuufi wanni kun wanni karaa godhameef kaafira dallansiisuufi ammaas heddumminni islaamaa kaafiraaf dallansuudha obboleeyyan keenya aara. Garuu ilmoon abbaan qabne yoo dhalatte hin lakkaawwatu warri islaamni. Kanan beeknuti gaalaa jira bikka itti galuun qabu. Wanni kun nuufis waan ni miti nama biraatiif illee waan hin ta'u mata jabeenya hawaasa irratti daba adda addaa dalaga namni itti gaalaa jechuudha. Waan kana tiisuuf shari'aa wanni qabsootuuf. Kanaaf obboleeyyan keenya hojii kanaa tana cimnee waliin itti fufsiisuudhaaf qophiidha. Qophii insha Allahu ta'ala. Mee fuudhaa heeruma sirreessuudhaaf anjiwuma kiyyaan mana kiyya keessatti wallaa kiyya keessatti qophii horii attamee harkaan. Allahu akbar. Rabbi nu haa gargaaru. Insha Allah obboleeyyan keenya qabsaadha. Milkiin salaata qofaa fi soomana qofaa osoo hin ta'in amantii keenya hunda akka jirtu jireenya keenya keessa naquudha. Rabbi nu haa godhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullah. Bismillah.